Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم. Sabtii akka halkan edanaa sharxii salaataa bara. Wanni inni isin barsiise sharxii salaataati. Sharxiin ulaagaan salaataa waa sagalii. Yoo ulaagaan saylan jiraatte malee salaannin ta'uu kana barreemi? Kanaa miti? Kana bartanii sharxii saylan sun ammarraa baatanii mi'a tokko harraa ba'u yookiin itti deebitaaf jechuuf mi'a tokko harraa ba'u guddaallee haa ta'u, mi'a tokko harraa ba'u badhaasallee ni kanninaaf. Isaa jiru sunuma deebiif. Ulaagaan salaataa waa sagalii, osoo salaatatti hin seenne. Qalbi katabadha. Waa sagaleetu qophaa'uu qaba. Saddeet qophooytee takka yoo irraa hafte salaanni sun hin jiru. Saddeet qopheessitee takkaa hir'atte takkittuma sunii fi wanni as jala jirtu sun hin jiru. Waa sagalee qophaa'uu qaba. Salaata sagaduudhaaf saylanirraa ka duraa islaama tahuudha. Diddiin namni islaama ta'e eenyu? Kaafira jechuudha. Kaafira dalagaan isaa irraan qeebalamu. Shahaadaa qabaachuun ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah akka barannetti ulaaga qabdi jenneeti ulaagaa wajjiniin kana wal barsiisaa dhufne. Muhammadun rasuulullah illee ulaagaa isaatii wajjiniin as barannee dhufne. Kana qalbittis dhugoomsitee arrabaanis dubbattee hojiin irraa mul'achuu ta duraa tana. Islaama ta'u. Islaama ta'u. Nama islaama ta'e malee waan fedhe yoo dalage dalagaan hin qeebalamu. Yoo rabbi hojii makluuqa yaaman, yoo makluuqa irraa gargaarsa barbaadan, makluuqa irraa gammachuu yoo barbaadan, makluuqaaf yoo qalan, salaanni kee bakka hin qabu. Zamana keenya kana namni afaaniin laa ilaaha illallah jechaati waan laa ilaaha illallah diigu dalaga. Nawaaqidallee baranneen si'a. Nawaaqidul Islaamii achi keessatti illee dubbanne, akkuma wudu'atanii namni wudu'ate tokko waan wudu'a isarraa balleessu yoo dalage diigamutti, laa ilaaha illallah kunis islaaminaan kun waan isii balleessu yoo dalagan diigamte yoo haarayomse malee. Dura islaama ta'u, lamaffaan addaan waa beeku. Namni addaan waan beekne eenyu? Daa'ima. Uma takka gargar hin beeku hamtuu toltuu. Wanni yoggaanii fi daa'ima xixiqqashoo ofat deemaniif irraa haqaniif, wanni irraa haqan sun ka hamtuu fi toltuu addaanuu hin beeku. Daa'ima sanirraa addaan waa beeku qaba. Namni ogga umriin isaa amata 7 ga'e sunitti salaatatti ajajaa jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ilmaan keessan salaatatti ajajaadha. Ogga umriin amata 7 geesse salaata shaakalchiisa, xaaraa barsiisa, salaata barsiisa. Yoggaa umriin amata 10 geesse irratti tumaadhaa jedhe. Yoonii fi yoggaanii fi umriin isaanii amata 10 geesse afata tokko wali uffata tokko waliin uffatanii rafinii jedhe. Ciisa isaanii addaan godhaatii jedha. Adaba islaamaati kunis. Ciisni isaanii adda ta'uu qaba. Adda baasan hamtuu walif baran jechuudha. Gargar baasan irrattuman ogga umriin amata 10 geesse ijoollee salaatii jedhaniitti qixaaxan. Namni akkasitti xiqqeenyaan salaata eegalchiisan yogga guddatees hin dhiisu jechuudha. Sadaffaan aqlii qabaachuu. Eenyu namni aqlii hin qabne? Maraataa. Maraataa salaanni irra hin jirtu. Akkasumatti nama gaggabellee hamma baay'ifatutti. Maraataanis hamma dhiinutti. Afraffaan hadasa ofirraa deemsisuudha. Hadasa koo eenyu? Wudu'achuu jechuudha. Xiqqaa fi guddaa qaba. Hadasni xiqqaan kan wudu'annu kana. Yookaan fi sagaraa baatu bishaan wayyaa fudhattee istanjaa bareedduu godhu. Istanjaa bareedduu. Tan hammam takkatti dhiidhaa wanni achirra jiru kutte shurufkaanis deemte dhandhamniinis deemtee hamma yaaddu takkatti ammas takkatti hamtuu san firraa dhiqu. Achi booda wudu'a godhan. Wadu'a yoo enne weelkaatti bishaanirraa naqatan sun. Wudu'a koo enne dhiqachuu san. Wudu'a sun godhu. Fuularraa haaftee afaan lulluuqattee funyaanii ol neeyxee bismillah jettee irraa gad neeyxee fuula dhiquu. Fuula yoggaanii fi jennu dheerumsatti bakka magariisni rifeensaatti dhaabbatuu fi lafee areedaa kana dheerinsatti. Bal'inatti hoo gurraa fi gurratti. Gurraa fi gurratti. Qabxiin takka goggoginni yoo hafe as keessatti wuduunni hin ta'u. Qajeelatti humna ta'e tooyattee godhiitu sun harka dhiquudha. Harka godhiitu irree ciqilee wajjin ciqileenis faana du'aa keessa jiru. Harka mirgaa godhi kan bitaatti aansan. Bitaa godhi kan booda mataa haqan. Gurra godhan. Miila mirgaa dhiqan. Miila mirgaa akkanatti qubbeen jidduu quba naqaa. Miila gama jalaa wayii agartaa harkaan tooyechaa gama duubaa yoo if dabarsite gama duubaatti goggoginni sirraa akka goggoginni sirraa hin hafnetti mijirkaadhaan itti yaaddee wanni itti yaadduuf salaataas hin taane haa akkanuma ofirraa haatee godhu duuba suni goggoginni akka sirraa hin hafnetti miila gama jalaatitti akka goggoginni sirraa hin hafne qubbeen lamaan jidduutti akka goggoginni hin hafne akkasitti dhiqan. Yookaan inni utuu akkasitti fixatte gubbaa bishaaniin dhiqi maal jettaa? أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. نما كسي وضوءته jecha kana jeeji annabiin alayhi salaatu wassalaam ulaa saddeettan jannataa kanuma feeten seenitti amaan. Hadasni xiqqaan kan hadasni guddaanoo janaabtaaf irraa dhiqu. Yoo janaabtaan sirra jiraate wuduunninis hin ta'u, salaanninis hin ta'u. Akkasumatti dhalaanis haydii yookaan ifirraa dhaabbatte haydii ifirraa dhiqu. Yookaan dhalaatis dhiqachuudha dhiiga dhalaatiif jecha. Ammas dhalaan yeroo dhiigni aadaatti jiru salaatuu hin dandeessu. Dhiira hoo dhiirti uzrii numaan qabdu salaata irratti dhukkubsattus kanuma uzrii san keessa jirtu salaatti imaltuu deemtus hatta salaanni jihaada aduwwiidhaa wajjin gaafa rasuulaa akka qabsoo godhanillee hin hafne jechuudha. Yeroo isaatis hin dabartuu hin hafne aduwwii wajjin kan wal jirani salaanni salaatama. Salaanni uzriin qabu. Uzriin salaataa wooma lama jiru. Irraantii fi hirriiba wooma lamaan qaba malee waan aqliin si jirtuun salaanni sirraan kufu. Akkasitti janaabtaa dhiqachuu. Janaabtaa yoo dhiqatan waa lama qabdi sharxii janaabtaa irraa dhiqachuunis sharxiin lamaan ni janaabtaan na jira janaabtaa tanaan firraa dhiqaani jechuudha. Intaloon haydii irraa dhiqattulleen haydii tanaan firraa dhiqaani jechuudha. Eegarraa dhaabbatte booda dhiqatti isiinis. Lamaffaa qaama bishaan waliin ga'u. Rifeensi tokko yoo goggogaatu rifeensi tokko mataa kee keessatti. Humna teeti irratti bakki bishaan hin tuqin, xiqqasha waan takka yoo si hafte, hattaa humna dadachaatus qaceellotti if tooyyattee dugda duubaa fi akka goggogni qaama keetirraa hin hafnetti janaabtaa firraa dhiquu. Shanaffaadha. Xahaara ta'uu. Ati qaamni keetis xahaara, huccuun ati uffattu xahaara, iddoon itti salaattus xahaara ta'uu qabdi. Nama salaanni nama xahaara hin qabne salaanni isaa hin ta'u. Yoo xahaaratan malee salaanni hin ta'u. Huccuun tee xahaara ta'uu, najisni si tuquu dhabuu, najisni guddaan ka firraa eeydu, ka si wajji jiru, ficcaan keeti jabaan. Ficcaan kan kee yogga ficcaantullee qaama kee si tuquu dhabuu. Irra guddaan warra azaabul qabrii ficcaani akkana jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Akkuma banziilaati bakki ficcaan tuqan achumaa bug jee qabatu. Kanaaf ficcaan firraa qulqulleessu qabda. Akka siis hin tuyne yogga istanjaa gootus ficcaan kee goggooysitee hamma ganaan dhufan jettee yaaddu takkatti ifirraa qulqulleessuu, huccuu sirraa tuquu dhabuu, qaama kee si tuquu dhabuu, xahaara ta'uu qabda jechuudha. Akkasuma kan nama kan namaatis hin tuqin, najisni wanni najisa ta'an qaama kee tuquu dhabuu, huccuu teetirratti arkamuu dhabuu, iddoon ati itti salaattus waan najisa sanirraa xahaara ta'uudha. Jahaffaadha. Jahaffaan awraa sattarachuu, qaanyii dhooyfachuu. Awraan dhiiraa jedhan ulamaan maa beeyna surrati wa rukba. Jibbaa fi handhuratti. Intaloo bilisaa qaamni isii guutuun awra. Qaama cufa sattarti. Salaata keessattis salaataa alattis. Qaama cufti awra. Shanachaa fi fuula waan hin ta'in qaamni cufti awra dhalaa. Awraa kee sattarachuu, huccuu si dhooysitu, huccuu fufurdoo uffachuu qabda. Zamana kana maaltu jira? Kofoo takka jedhanii tan akkanatti hamma baqa isaan tun mul'attutti. Akkasit deemuun hin tahu, salaatuu ni dhiisi. Ammas ni salaata yoo jee firmaa nin salaata jee haa. Ulaagaa reefu dubbannu suni irdhate. Awran sattaratin. Awraa sattarate. Waan awraan sattaratiniifuu gaafatamuu ta'a, salaanni isaatiis hin jiru. Salaanni inni sagadu san hin jiru. Torbeeysaadha. Yeroon salaataa ge'u. Yeroo duratti yoo sagadan hoo? Hin ta'u. Yeroon geessu malee. Yeroo irra sagadan. Ka'ee efana mirqaanaan qaba shananuu firraa fixeetiin deemaan ta'u. Zuhriinis ogguma zuhriin ejju, asriin ogguma asriin ejjitu, magriibni ogguma magriibni ejju, ishaa'inis ogguma ishaa'iin ejjitu, subiinis ogguma subiin ejjitu. Yeroon ge'u. Saddeedeysa qiblatti garagalu, gara qiblaa, gara ka'baa achi garagalanii sagadu. Kunis sharxii salaataati. Hin ta'u qiblatti garagalanii yoo sagadan malee. Sayleysaan niyyachuu. Waan dalaytu kana niyyachu. Niyyaan tuni yogga wudu'attus niyyachu. Yogga wudu'attus niyyaan tun numa jirti. Yogga salaattuu deemtus niyyaan numa jirti. Waan gootu hundaa keessatti niyyaan tun takka tarraa haftu hin qabdu. Yoo hin niyyatin dalagaan tee bilaashi. Waan niyyattee waan kanaan godhattee irratti muratteetu tahama jechuudha. Beeynee? Akkam isinii galaa irra? Ni galaa? Yeroo geessu. Yeroo geessu. Egaa nama tokko hafe. Gizeen Kana ta'e jennaan. akkasitti insha Allah Sharxii irraa kaanee arkaana seennee, waajibaata salaataa seennee, mubxilaata salaataa seennee inshaa Allah akkasitti itti fufuu teenya. Warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa barsiisu. Yaa Rabbi diin kana nu fahamsiisi. Yaa Rabbi. Diin kana nu haa fahamsiisu. Yaa Rabbi, diin kana laaceelloo teenya nu taasisu. Sheekha keenyaas Rabbi nu keessa haa tursiisu. Umrii dheertuu Rabbi haa kennuuf. Qulisqulisii Rabbi dhabamarraa haa godhu. Haasida isaatis dhabama Rabbi haa godhu. Haasida Islaamaatis Rabbi dhabama haa godhu. Falasxiinis Rabbi haa tumsu. Ummata Falasxiin sunis Rabbi haa tumsu. Inni dandeettii qabaa Rabbi haa tumsu. Subhaana Rabbika. إشراق.